Maali isin? Abbaa humnaa jedhamu. Egaa waan jechuun waan abbaa humnaa isaa kan inni miti kun nu kan Maatuu fitan. Maal immoo. Laura Frank goone laa. Wallahi. Frank addaatii isaa bahilaan beeytanii beeyta. Qorqoda. Akkatti irraa fuuna irra ni eegartanii. Arra boo dirqitti irraa fuudhuu qabna isa. Dirqitti irraa fuuna. Har'a laal tumamuun isin jirti gaa'ee. Laal isaatu nama isaa kanaatu qorqodaadha. Dadarbuutu gaara laal akka ajaa'ibatti gartee cafannee waan inni qabu guutuu irraa fudhanna. Ati kotture as deem as deem kaameraa irratti deemaa sirrii. Laa ati atis waan keessiif kenninaa. Ati gartee Waan keessiif kenninaa. Tanaafu dadarbuutu akka ajaa'ibatti irra laal piraank adda addaa dalaginaa. Ati jechuun gaa gosi kan inni dhugaa seenii nuti piraank irra dalaguu deemna. Hordoftoota keenya bashannansiisuu fi kanaafuu ati amma asirratti namni beeku qabdu nu wajjin qabu qabda. Akka waan gartee fi saajaatti qabdutti. Aywa. Nuti illee waan jimaa qabnu illee dadarbuun irra lafatti qabne. Qabnee as jenna. Maallaqa akkattiin deema hin baasu. Dinnaan ammoo tolli hin jiru. Dura dinnaan tolli hin jiru dirqiin irraa fuuna. Mee hordoftoota keenya gaa ulaan waan inni jiru ni eeyna. Nu faana bu'aa agar inni ol seenu nu faana bu'aa nu kottu asitti as. Dhufu jira inni. Wow. Ah. Salaam alaikum. Waduh, nan martani. Jirra waa. Ah, wanta. Maal jirtan? Asumaan Qaala waa. Nagaa qabdan? Nagaa. Nagaa. Nagaan. Jaba. Jaba wallah. Alhamdulillah. Akkam turgaa. Maatu haare. Waan haaraa garree. Eh. Asumaan taa'u jira waan haaraa garree akkam silaati. Nagaa wallahi. Argaanaa. Yaa keessa. Eessaa baatee? Har'a akkamittiin isinii salaam jeeti. Ah, Isin bira dhufa. akkasii. Ah. Akkuma kee kanatti deddeemta silaa jimas hin qabaatu. Kaftaanii taa'u jira nuti raaraanii akkasuma Waa kaftaanii jirra. Maallaqa irra guurrattee deemtaa nutti kan irraa jimaara. Waa argaa gisee wanti uumu jimaa qabatin isin. Ati guta kallee. Siyaa nutti kana deebi'e takka. Firraa bu'uun beeku waan inni. Waan takka nutti kana deebi'e. Gisee wanti uumu jimaa isinii gaafatu malee isinii waan biraa gaafatu nagarra. Hayi maal si gaafanna ree? Waan biraa moo? Waan biraa maal si gaafanna? Hedduu wanni biraa akka gaafatan. Maal si gaafanna duuba ni dalagattaa ifiif dalagattaa nu dalagitu. Hayi dalagaa ifiifin dalagadha. Wanni isin dalagaa. Egaa maal akhbaara maal si gaafanna duuba mootummaan Dhibee akka nama kannuu tokkotti yeroo hunda Yeroo hunda yaa kana waan. Waa'uma silaa nama gaafataniif kana maaliif achi yaadanii hin dalagan? Hawaasa nuti nu gorsitu yoo kataan beekna laa. Ammoo Amma har'a biraan gorsi hin jenne yoo taane jiru taane. Luqqanne ammoo har'a. Yeroo Nama biraatiis ni gaafattan. Nama biraa qabee naa gaafannu takkaa si gaafanne nuti nutti kannee haara. Luqqanne. Kaayee ni gaafattee maqaa. Yaa akhi addoo illee jirraa jee nutti kannee nutti Yaa akhi nu kannee amma kaftaanee deemu. Sana guyyaan jummaadha waan jimaamta nu namni taa'u jira. Maal? Guyyaan jimmaadhaa dabbaruu qaba namni karaa taa'ee nutti lu. Yaa akhi nutti kannee. Walaa karaa namni maasa keenaa. Sana akkasuma mana dhuftee mi Awwan nutti dhuftee jirtii ture. Akkam? Yaa akhi nutti kannee dalagaa sun dalagatu wallaalle. Ha? Dalagaa sun dalagatu wallaalle maashni baatee isa kan namaa jire. Nama akka keessanii Amma waa qaba jawaatan. Maali waan gaafanne sii gaa hin qabaatu jimaa maallaqa irratti guutuu hoomsii ta'a. Aybisee biraatiin na fayyadata. Aboo Yoo amma. saahiba kan kenna wanni Saayibni yoo fayyaa dhabee rakkate yoo nufi waa ta'e rakkoo isaa ni nambiradha. Hayyee. Garuu akka biraa akkamatti itti afaan kaa'anna. Ani afaan kaa'ata qofa. Ogaa guyyaa kanaa kana Jechuun gaafa araaraan jirti saahiba keessa. Araaraan maali? Araaraan bar qalbii namaati. Yaa. Araaraan tanii sammuu teessan dhugaatti himina. Laa nutti kan Haa, nu kanne haa, Dirqiin isirraa fudhanna nutti kan gaa. Laa, amma nu kanne, nu kanne abbaa Saahibummaa saahibummaa saahiba laa afaan boksii afaan kaanillee irraa fudhata waan saahibni waan. Haa, yoo nu kanne, nu kanne, haa, obboleessa keenya. Keessan ijaa keessan tokko miti. Nu kanne haa. Karaa sama nu kanne nu kanne haa maal? Maal Maaluma jedhama? rabbi si godhe. Maal jedhama? Sagalleeti namni firraa buutu. Awwa kan fudhaa gattaa. Hundi Haa, nu nu kanne. kanne haa nu kanne amma kalaas. Maaltu maal ta'e? Nutti kanne. Nu kanne nu Maal kanne. abbaa humnaati? Laa jechuun nutti kanne. Namni tolaan kuusi kana keete gutaa kallee. Egaa Karaa meentee namaa ittiin takanu. Akkamitti humna na rafatu waanti? Yaa akhi nu kanne ree. Wanti humna na rafatu. Waayita boo Boodii wal kumaa. maal yoo? Halli Biriyaan si gaafata. Nutti kanne. Ala Hin gallu haa kiyya. Yaa akhi. Dalagaa nyaata nyaata. Waan nama nyaatani. Dalagaa kanatti irraa baanee. Aboo inni maal? Yaa Kan namni jiru waan wanta qaba. Namni maal namni maal asii godha namni maal asii godha. Yoo dhufe amma namni adda nu qaba. Anti barsaa namni nu Osoo dubbiin ta'e kan diigu as. Aboo. Maganda. Waan jimaan kan haraaruun jira. Haraaruun jira. Harara. Maal harara? Yoo taasi qoloo sirraa. Maal ta'u? Haa mutaa ni raan Waa hin kennu. Awa taa'in nagaan. Hin ta'u. Eegi baasi. Isinii beekaa. Waa. Haa mutaa ni Hin kennu. Awa taa'in. Aboo. Aw saayiba kee. Wal beena tara. Wal beena tara. Mutaa ni raan wal beeku fi jinni. Ala nu kan nu kan Hin gaama. kennu kan. Awa kan pada sandi bo. Haa mutaa ni Hin kennu. Bo maallaqa tuula bara gara tuula. Aboo. Wayi waan keessa fuudhe. Wayi waan keessa fuudhe. Raawwee fuudhe. Aboo biyya tan biyya tan. Aboo. Biyya tan. Biyya tan. Bodi khani so. Biyya tan laa biyya tan. Biyya tan biyya tan irraa fuudhu. Egi bo ro adu mar. Aboo. Biyya waan kiyya nama. As kan diree. Bodi maallaqa ala. Aboo uummata hattuu akkuma Maallaqa maala muuna gam. Laabo. Ya. La ilaha illallah. Eesuma isin birru beeku. Saayimmaa isin samii yaabaa tumaa kana. Akka isin sun ta'e. Kan nu bala. Wayi isin dalla. La. Tolaan kan diree. Kan nu. Awa kan. Biyya kana namni Humnaan jiraata. Humnaan jiraata. Aboo. La ilaha illallah. Aboo. Aboo. Wayi. Ma. Bodi ya. Bodi sani. Bodi khaki bueza. Bodi bodi. Aboo arree warra. La ilaha. Hai. Saayibun mana jira isin. Hai mana? Egaa nusi. Qaafate jira. Boo. Maal ta'e? Awwaala garra isin hafisi. Waala garra. Laawala garra isin. Oh brakis go. Yaa itti mana kira. Oh bo wallahi wala. Oye hattu waa. Saayiba ki jettini. Ee mo kira baru. Ee mo jechi. Ee mo. Arra ajaa'iba hotu hotu haasa'e Arra akka ajaa'ibaa godhee jirraati. Baga raafuu ne ho. Awoo telefoona hunda irraa fudhannee jira. Maallaqa xiqqoo irraa fudhannee telefoona deemnee jira. Allah Allah. Akkasiiti gaa'ii. Akkasiiti irra silaa cabsa. Biraankii addaa. Awwa silaa boksii narra. Biraankii addaa irra dalaguu waane. Awoo hurkinee jira gaa kiyyaan midhaan jabaare. Saayibummaa keessan kan. Hurkan dhufee jira. Hordoftoota keenya gaa akkatti burtaan nuti qabna. Dhiifama godhi gaa dhiifama. Yaa akhi hordoftoota keenya silaa dhufee. Hordoftoota keenya. Humnaan irraa fuutanii Laa waan biraas godhuu fiiti. Laa bar isaanum. Hordoftoota keenya gaa waan biratti ilaalin haala. Humnallee itti ilaaluu fiiti sun bu'aa. Kana fida qarshii namaa tana. Laa ni beekna. Laa amma gaa dhiifama godhi yaa akhi bar silaa jira. Laa laa dhiifama godhi. Amma silaa Namni laansi maati. Hurkee bitu kana akkamitti isin mi'a? Bar ni beekna ni beekna. Duuba osoo ni beekna, Ni beekna ni beekna. Amma hordoftoota keenya bu'aarsumaaf malee si'aar takkaa'uu bara waan ati itti ilaaluuf nuti. Uff. Haala maallaqa jaallatamu haala. Haala Nama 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 jira. Laa laa jechuun Namni ni fada. Maallaqni namarra caalu. Dhiifama godha dhiifama godha amma dhiifama. Hordoftoota keenya dhiifama godhuu didee jiraan ture dheeressaa jira. Gatti dhima godha. Dhiifama nu Awwa godha. dhiifama godhe yaa. Biraankidha. Hurkaan gara duwwaa waan irraa jiru. Awwa kana. Awwa dhiifama godhe. Anaa miti yaa anaa miti. Daawwattoonni dhiifa dhiifa godhu. Anaa miti dhiifa dhiifa dhiifa. Godhee jira dhiifama nu godhe. Awwa billahi Yaa gidaa wal. biyyoo tanaa jedhee dhiifama nu godhe. Haa dhiifama godhe. Isin bar silaa akkuma nuti si qabeenyu seeteetiin harfa suutumatti akkana itti malee silaa isii uda'uuf hin keessa. Sodaatee jirti dhala argaa laafte. Dhiifama godhe yaa. Awwa dhiifama nu godhe Ismaa'il. Ismaa'il dhiifama nu godhe. Akkas onnee sirate. Allah Allah Allah. Onnee siratee jirti. Ayyee dhiifama nu godhe gaamma dhiifama nu godhe. Amma dhiifama nu godhe. Awwa hordoftoota dhiifama nu godhe gaamma kun tapha malee. Dhiifama nama godha dhugaan. Ee godhe godhe yaa godhe godhe. Jettanii. Hordoftoota nutti aarte nutti aarte. Saayibummaa biyyaa deeggartii of Si dibu. araarsina si araarsina. Itti fufti itti fufti si araarsina wayi maal ta'a. Namni isaa bira caalu jiraata. Hin jiru jiru. Amala isaati wajjin Garuu akka jiraata. saayiba kiyya jee kana yaadne uyi. Naa gurra guyyaa tokko nu gargaara wanta jabeessa illee dhiifama nu godhe. Haa guyyaa si fayyadu dhabu. Guyyaa si fayyadu. Haa jimaa jimaa nama la'ee dhiisu nutuu ni dhiifna jimaa. Jimaa nutuu ni dhiifna dhiifama nu godhe. Ogaa akka geettaniif uga. Ayyee. Ishiin darbuu irra qarshii sana haftu malee. Qarshii maal? Ishiin caala qarshii sanii. Ayyee. Dhiifama guddaa. Galatoom galatoom. Galni keessanii hin badin. Ayyee galatoom. Hordoftootaa fi daawwattoota daddarbuud asumaan chaayinaa Chaanaala kana subscribe godhaadha. Yeroo duraati chaanaala kanatti argamuu keenya hordoftoota fi kabajamtoota dadarbuut chaanaala kana chaanaala keessanii guddisaadha. Subscribe, like, share godhaadha. Warreen gartee yuutuubni keessan share godhuu hin dandeenyilleen. Feesbuuka keessan kan jalatti share nu godhaadha. Liinkii qabatanii akka dhufanii chaannaala kana guddisan. Aywa. Aartiin Oromoo haa guddatu isiniin jenna. Gamanumaan gartee nagaa fi salaamanni bakka jirtanis isin haa gahu. Gama Inshallah gartee hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dadar Wood. Dadar Wood. Akkana. Subscribe godhaa.